Filmii yookiin viidiyoo afaan adda addaatiin jiru akkaataa karaa salphaa ta'een afaan Oromootti jijjiirtanii afaan Oromoodhaa akka dubbatu gootanii filmii afaan kamiitu nu hojjetame jechuudha yookiin ammoo viidiyoo afaan kamiitu nu jiru afaan Oromootti deeftanii afaan Oromootiin dhaggeeffachuu dandeessan yookiin afaan Oromootiin ilaaluu dandeessan sun barsiisa. Egaa daawwattoon kiyya waan kana akka nu baay'ee argeetti faatu viidiyoo kun laayik sheer gochuun jalqabaan afaan dura hordofa. Hayya daawwattoon kiyya aappii tokko bilbila keessanitti gad buufattu aappii kanaas gad buufachuudhaaf as Google Chrome keessatti galtanii achi booda bakka sarchii kan tura tokko kilikni gootu achi booda bakka sarchii irratti gola Oromiyaatti ni barreessitanii gola Oromiyaa. Achi booda gola Oromiyaa kajoo jalarratti ni baasar tura tokkoof kilikni gootu. Ammallee asirratti gola Oromiyaa kajoo waan tura tokkoof kilikni gootu. Achi booda haala kanaan sitti fidaa asirratti ikoon sarchii tura tokkoof kilikni gootu. Bakka sarchii kanatti qubee la ka raa barreessan achi booda sarchii fuulduraatti kilik gootu sarchii gootu. Achi booda ammallee haala kanaan suuraa kan seedaa suuraa kan tura tokkoof kilikni gootu. Achi booda aappii gad buufachuudhaaf suuraa isaa gad deemtu ol deemtu manumaati. Achi booda dhumarratti kan namni malaan kan barraa yaappii as tuqaa buufadhaa kajoo jalatti daawulood kajoo turtii daawuloodii tan tuttaniiti aappii kana bilbiloo keessatti gad buufatanii. Achi booda aappii gad buufatanii yeroo galtan aappiin kana haala kanaan sibiila maa jalatti ookee kana gadi gootu. Ammallee asirratti afaan isin filachiisa jechuudha. Ingilish kajoo waan tura tokkoof kilikni gootanii achi booda afaan Oromoo kana keessa ni barbaaddu. Oromoo kajoo waan tura tokkoof kilikni gootu. Achi booda asirratti nekstii kana kilik gootu. Ammallee asirratti ookee kana kilik gootu. Achi booda aappiin kana haala kanaan sibiila nama jechuudha. Yoo barbaaddan yuutuubii keessa galtanii filmii afaan adda addaa barreessanii ilaaluu dandeessan yuutuubii keessaa fuutanii jechuudha. Yoo barbaaddan immoo faayilii keessaa kan galarii keessaa qabdan ilaaluu dandeessanii. Yoo barbaaddan viidiyoo sirra jiru jechuudha. Fakkeenyaaf kan irratti dhiyeessin agarsiisuti. Salphumatti akka inni afaan Oromootti jiru isinitti agarsiisa. Haala amma kan asirratti argitan kanaan jechuudha. Waan amma intalli dubbachaa jirtu jechuudha. Asirratti barreeffama afaan Oromootiin naaf hiikaa jira jechuudha. Haala kanaan karaa salphaa ta'een afaan Oromootiin maal akka jechaa jirtu yookiin immoo maal akka jedhaa jiru ilaaluu dandeessanii jechuudha.